wabarakatu hordoftoota chaanala keenya Bonsaa TV wardatan hundi keessanu arraanta qaama ogusaa kutaa torbaffaa qabannee isinii dhiyaannee jirraa jechuudha. Qaama ogusaa takka ajaa'ibatti shaashaa goote qaama kee kana gaa laal qabbanafaa keessaa baaftu gaa ispoortiin fayyaadhaaf bareeddu waan taateef kutaa torbaffaa qabannee isinii dhiyaannee jirraa hoottanuma jala hoottanuma. Suuta keenya qaama ogusaa kutaa torbaffaa xumurree kutaa 8ffaa Bonsaa TV seenuutii irraa argachuu dandeessaa sinja kutaa torbaffaa xumurree kutaa 8ffaa wajjin turti gaarii.